Due to the shortage of time, I will allow Yeroo qabnu irratti hundaa'ee gaaffilee gaggabaabaa sadi qofaaf hayyama kenna. Obboleessa, maqaa keetii fi dalagaa kee ibsi, itti fufi. Answers, inshallah. Brother, please state your name and your profession. Assalamu alaikum. My name is Gohar. Assalaamu alaikum. Maqaan kiyya Gawhaa Jaama. Akkaawuntaatiidha. Dr. Zaakir Naayikii wal arguuf anaaf kabajaa guddaadha. Eega guyyaa duraa si harka irraa kaasee irra deebi'ee si arguuf hawwaan ture. Maasha Allah. Haasawaa bareedaa goote. Hadiisni beekamaan tokko kan nabiin keenya jaalataman sallallahu alaihi wasallam dubbatantu jira. Sunis beekumsa hanga Chaayinaatti illee ta'u deemaati barbaadaa jedhe. Dhimma kanarratti namoota hedduu waliin haasaweetiin jira. Akkaanan yaadutti, waan kanarratti qorannoo gaggeessuu illee baadhu, beekumsa isaan asir biratti dubbatan kun beekumsa amantiitii miti. Yeroo sanitti beekumsi amantii bakka nabiin sallallahu alaihi wasallam jiraataa turan Saawud Arabiyaa keessatti argama. Namoonni addunyaa garaagaraa irraa gara isaanii dhaqaa beekumsa amantii irraa fudhataa turan. Gaafiin tiyya, hadiisni kun waa'ee beekumsa amantiiti moo beekumsa duniyaa, saayinsii, herregaa fi kan biraati? Maths, etc. Brother asked the question that the Prophet said that seek knowledge even if Obboleessi Nabii sallallahu alaihi wasallam hanga Chaayinaatti illee taatu deemaatii beekumsa barbaadaa je'ee je'e. Yeroo sanitti beekumsi diin Saudi Arabiyaa keessa jira. Kanaafuu gara Chaayinaa deemaa jechuunsaa beekumsa duniyaa barbaada jechuudha. Amma gara Chaayinaa deemanii beekumsa duniyaa barbaaduun ni ta'a jechuudha je'ee gaafate. Obboleessa, qabxiin tokkoffaan akka Sheekh Naasiruddiin Albaaniin je'etti hadiisni kun mawduuca. Hadiisa haaree tolfame. Hadiisa sirriitii miti. Yeroo sanitti wiirtuun beekumsaa Chaayinaa miti. Hadiisni kun hadiisa haaree tolfame. Haa ta'u malee gaafiin ta'e bu'aan qabdu jechuu miti. Hadiisa biraa fayyadamuun gaafiin ta'e barbaachiftuu ta'uu mul'isuu ni danda'ama. Ajajni jalqabaa Rabbi irraa ilma namaatiif kenname salaataa fi zakkaa kennaa kan jiru turre. Iqra kan jedhu ture. Qura'aanni suuraa Al-Alaq suuraa 96ffaa aaya 1 irratti iqra jedha. Nabiin keenya jaalatamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Bayhaqii keessatti akka ibsetti Muslima hundarratti beekumsa barbaaduun dirqamaa jedhe. Kanaafuu diin Islaam keessatti beekumsa barbaaduun fardiidha. Dirqama. Beekumsi ammoo akkaan dirqama ta'e beekumsa diini. Haa ta'u malee beekumsa duniyaatiif jecha olii fi gad deemuu hin dandeessu jechuu miti. Ulaagaalee barbaachisan yoo guutte deemuu ni dandeessa. Beekumsi duniyaa sun faayidaa yoo siif qabaate, yoo Rabbitti si dhiyeessu ta'e, bakka feete deemtee barachuu ni dandeessa. Deebisaa siif kan jeetiin abdadha. Answer the question. One more question on the sister side, please, very quickly. Sister. Dubartoota biraa gaafii tokko. Assalamu alaikum, my name is Zarina. Assalaamu alaikum. Maqaan kiyya Zariinaa jedhama. Barumsaan eebbifameera. Gaafii amma si gaafatuuf deemu kana cinaa isaa amma dura deebistirta. Wayita daa'waa godhu namoonni Musliima hin ta'in kan amala gaarii qabanii fi dalagaa toltuu dalagan akkamitti azaaba seenan jedhanii na gaafatan. Fakkeenyaaf Mother Teresa fudhachuu ni dandeenya. Dalagaan isii gaariin sun akkam ta'a? Namoota gaafii akkanaa gaafataniif deebii akkamii deebisuu dandeenya? Galatoomi. Thank you. Sister asked the question, what about the righteous non-Muslim like Mother Teresa? Obboleettiin, namoonni gaggaariin Musliiman tahin tan akka Mother Teresa guyyaa qiyaamaa maal mudatti? Azaaba moo jannata seenan jettee gaafatte. Akka haasawa kiyya keessatti ibsetti, jannata seenuuf ulaagaaleen barbaachisan kan suuraa Al-Asr irratti ibsaman afuri. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yeroo ni kakadha. Dhugatti namni hongoo keessa jira. Isaan amanaan, isaan dalagaa gaggaarii dalagan, isaan haqa waliif dhaamanii fi kanneen obsa waliif dhaaman malee jedhe. Yoo xiqqaate jannata seenuudhaaf ulaagaa afurtu barbaachisa. Haaluma wal fakkaatuun wayita mana barumsaa turretti, fakkeenyaaf ani qoromsa kiyya kan ISCE bara 1982tti wayitaan xumuru, yoo xiqqaate barumsota dabruun dirqama tahan jahatu jira. Ingilish, herraga, saayinsii, seenaa, jiyoogiraafii fi Hindiidha. Kunniin warra dirqamaati. Obbolii, gaafiin si gaafachuu barbaada. Barumsoota jaha keessaa shaniin 99% argadhe. Barumsa tokko ammoo 10% argadhe. Sunis saayinsiidha. Kutaa 10ffaa kana dabruun ni danda'a? Niin dabra moo hin dabru? Hin dabru. Garuu Ingilish 99 argadheetiin jira. Hindii 99, seenaa 99 argadheetiin jira. Barumsa tokkoon yoon qofe kutaa san dabruu hin danda'u. Haaluma wal fakkaatuun jannata seenuuf ulaagaa afurtu barbaachisa. Imaana qabaachuu, dalagaa gaarii dalaguu, namoota gara waan gaariitti yaamuu yookiin da'waa fi namootaaf obsa dhaamuudha. Ati Mother Teresaan nama gaariidha jette. Dalagaa gaarii jechuun salaata, zakaa fi kanneen birootis of keessatti qabata. Haasoomaaf jecha osoo Mother Teresaan dalagaa gaarii ni qabdi jee fudheehu, Islaamummaa keessatti waan gaarii dalaguu jechuun wantoota hedduu of keessaa qaba. Sunniin ammoo Mother Teresaan hin qabdu. Garuu haasawaaf jecha osoo qabxii sanirratti waliif galle, isiin 99% ulaagaa tokkoon harkattee jirti jechuudha. Imaanni hoo? Kanaafuu isiin shirkii yoo daleedee jiraatte jannatan seentu. Waa'een shirkii macaafa keessatti ibsamee jira. Kitaaba Deuteronomii boqonnaa 5 lakkoofsa 7 hanga 9 irratti, akkasuma kitaaba Exodus boqonnaa 20 lakkoofsa 3 hanga 5 irratti akkana jedha. Gooftaa tokkollee ani cinatti hin qabatin, bifa qirixame waan waaqa keessa jiruu fi dachee keessa jirurraayis fakkeenya hin tolfatin. Ati bifa fakkeenyaa kanaaf hin sagadin, isaafis hin hojjetin. An Waaqayyo gooftaan kee, Waaqayyo hin hafaadha. Kanaafuu shirkii dalaguun kiristaanummaa keessattis haraami. Akka Qur'aana keessatti suuraa Almaa'idaa suuraa 5ffaa aaya 72 irratti ibsametti waan Ciisaan alayhi salaam dhimma kanarratti dubbate haa laallu. Qur'aana suuraa Almaa'idaa suuraa 5ffaa aaya 72 irratti Rabbiin akkana jedha. Maida chapter 5 verse 72, Allah says that لَقَدْ كَفْرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهُ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. Isaan Rabbiin Masiih ilma Maryam ja'an dhugatti kafaranii jiran. That Jesus son of Mary is Allah subhanahu wa ta'ala. وقال المسيح garuu Masiih ni jedhe, yaa banii Israa'iil, yaa ilmaan Israa'iil, ucbudu Allah, Rabbi gabbaraa, Rabbii wa rabbakum, gooftaa kiyyaa fi gooftaa keessan. إنه من يشرك بالله dhugumatti namni Rabbitti waaqindeesse فقد حرم الله عليه الجنة Rabbiin jannata isarratti haraam godhe ومأواه النار وما للظالمين من أنصار teessoon isaatis ibidda zaalimtootaaf yookiin warra miidhaa raawwatuuf tumsin taane warra isaaniif tumsun jiruu ja'a. Yesus Kiristoos nageenyi Rabbi isarratti haa jiraatu إنه من يشرك بالله dhugumatti namni Rabbitti waaqindeesse فقد حرم الله عليه الجنة Rabbiin jannata isarratti haraam godhe inni jannata seenuu hin danda'u. ومأواه النار وما للظالمين من أنصار teessoon isaatis ibidda zaalimtootaaf yookiin warra miidhaa raawwatuuf tumsin taane warri isaaniif tumsoos hin jiruu ja'a. Kanaafuu akka Yesus Kiristoos ibsetti akka Qur'aanaa fi macaafaattis abbummaan fedhe yoo shirkii dalage Maazar Tireezaa taatee nama biroo tahee jannata hin seenan. Dhiifama naaf godhaa, kan itti aanu kun gaafii xumuraati. Gaaffileen hedduun waraqaa irratti barreeffamanii as nu bira dhaqqabanii jiran. Sababa hanqina yerootirraa kan ka'e gaaffilee waraqaan nu dhaqqaban kana sagantaa keenya kana irratti keessummeessuu hin dandeenyu. Obboleessaati gaafii xumuraa dhiheeffadhu. Warri haftan ammoo sagantaa waan goolabnuuf bakka keessan nu qabadhaa. Assalaamu alaikum. Maqaan kiyya Adil Ahmad naan jedhan. Umriin kiyya 16 barata sadarkaa lammaffaati. Gaafiin kiyya haasawu Dr. Zaakir Naayik kan dur dubbate irratti xiyyeeffata. Sunillee nama muslim hin ta'in tokkoon baga ayyaan dhaloota Yesuusin si gahe yookaan ammoo Meerii Kirismaas jechuun yaadi Yesuus ilma Rabbiiti jedhu fudhachuu keessan mul'isa. Miseensi jaraa isin taasisaa jedhe. Wanni kun ammoo xiqqoon ariifachiisee jira. Rabbiin beekumsi isaatiin yoo an baga ayyaan dhaloota Yesuusin si gahee jedhu niyyaan kii maal akka ta'e ni beeka. Sunillee walitti dhufeenyi tolchuudha. Dhalootii umrii kiyyir jiru kun ammoo ayyaan dhalootaa kan kakabaju Yesuusitti amanee guyyaa inni dhalate kabajuuf osoo hin taane dhimma dhuunfaatiif wantoota geemii ittiin taphatan argachuudhaaf. Kanaafuu dhimmi kan irratti xiqqoo ibsinaa kennuu dandeessa. Sababi isaatis nam tokkoon baga guyyaa dhaloota Yesuusin si gahe jechuun akkamitti maqa Rabbii xureessuu akka ta'e naa galu waan dideef. The brother asked a question that he wants to wish. Obboleessi hiriyoota kiyyaan baga ayyaana dhaloota Yesuusin isin gahe jechuun walitti dhufeenya cimsachuun barbaadaa jedhee gaafate. Boru ammoo walitti dhufeenya cimsachuudhaaf farshoo xiqqoo yoo waliin dhuyin hoo kan jedhu gaafachuuf deema. Maaliif? Maal rakkoo qaba? Foon booyyee xiqqoo isii waliin yoo nyaadhe hoo gara bataskaanaa deemee maafiin xiqqoo Yesuus isaa waliin hin gabbarre jedhee gaafachuuf deema. Laal, daawaa godhuuf waan haram dalaguun qabdu. Waan barbaaddu bira gahuudhaaf karaa sobaa deemuun hin barbaachisu. Wanni isaaniif haraam ta'eesiifis haraami. Wayita baga guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoosin isin gahe jettee isaan gammachiiftu. Yesuus gaafa Diseembar 25 dhalate. Akkasumas inni ilma Rabbiif dhalate kan jedhu mirkaneessaa jirta. Kun ammoo shirkidha. Akkas jechuun maaf dogongora ta'e? Sababni isaa kiristaanonni Yesuus ilma tokkicha Rabbiif dhalate jedhanii amanan. Hiriyaan kee guyyaan san waan guyyaa dhalootaa ta'eef ayyaaneffata. Guyyaa biraa maaliif hin ayyaaneffanne? Hiriyaa keessaniin ayyaana kana badhaasaaf jecha ayyaaneffatta taanaan gaafa Diseembar 25 ayyaaneffachuu dhiifnee gaafa Oktoobar 10 haa ayyaaneffannu jiin. Sirraa fudhata? Hin fudhatu. Haa ta'u malee daawaa hin godhin jechuu kiyyaa miti. An guyyaa dhaloota Yesuus ijaamu sanittis daawaa hin godha. Yeroon Kiristimaas gahee Kiristimaas maaliif ayyaaneffattan jeetiin gaafadha. Isaan illee sababni isaa Yesuus Kiristoos gaafa Diseembar 25 dhalatee jaan. Yesuus Kiristoos eenyu jeetiin gaafadha. Yesuus ilma Waaqayyoon harkate jaanii naaf deebisan. Itti aansuun macaafa guutuu keessaa dubbii shakkii hin qabne tan Yesuus Kiristoos ani Rabbii keessan ana na gabbaraa je'e natti mul'isaa jeetiin gaafadha. An daawaa nin godha. Ati daawaa godhuudhaaf maaf karaa dogongoraa fayyadamta? Ati baga guyyaa dhalootaatiin isin gahe jechuun sirriidha moo dogongora jettee gaafatte? Akka kiyyatti 100% dogongora. Farshoo karaa irratti gartee osoo hin beekin Peepsii sitti fakkaatee yoo dhuyde, Rabbiin siif dhiisa. Kiristimaas maaliif akka ayyaaneffatamu ni beektaa? UK keessatti Kiristimaas maaliif akka kabajamu ni beektaa? As UK keessa moo bakka biraatti dhufte? Dhimma daldalaatiif itti fayyadaman, guyyaa namoonni kennaa garaagaraa itti walii kennan. Osoo beektuu dubbiirra marin. Gaafin an si gaafachaa jiru, sababaan isaan dhimma daldalaati ja'aniif maaf akka ta'e ni beektaa? Sababaan maali? Ayyaana dhalootaa maaliif ayyaaneffatan? Guyyaa Kiristoositti dhalate. Sani dhaloota Kiristoos jechuun hoo maal akka ta'e ni beektaa? Isaan Yesuus Kiristoos ilma Rabbiin argate jedhanii amanan. Kana ni beektaa? Een beeka. San kabeeytu yoo ta'e, san booda baga ayyaana dhalootaatiin isin gahe jettee isaan gammachiifta taanaan dabara jirta. Haraam sirratti ta'a. Yoo hin beeyne, yoo nama Timbuktu irraa dhufe taate, wallaalummaan baga ittiin si gahe jettee yoo isaan gammachiifte, Rabbiin siif dhiisuu danda'a. Farshoo gartee Peepsii sitti fakkaatee yoo dhuyde, Rabbiin dhiifama siif godha. Garuu osoo beeytuu walitti dhiheenyaan cimsa jettee yoo dhuyde, jahannam keessatti iddoo qopheeffachaa jirta. Kanaafuu obboleessa, waan gaarii tokko hojjechuuf jecha karaa dogongoraa fayyadamuu hin qabdu. Akka Qura'aanaa fi Sunnaan barsiisetti fayyadamuu qabda. Deebisaa siif kana jeetiin abdadha. You drink it, Allah may forgive you. But if you know it and you think you're building relationship, you know what you're doing? You're building a place in the Jahannam. So therefore, brother, for reaching any good means, you never have to adopt wrong means. You have to go as the guidance of the Quran and the Sunnah. Hope that answers the question. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin.